ani nan beeka namoonni warra akkasii durumayyuu akka gaa'illi kiyya diigamu warra barbaadanidha. Warra akka ani jaarsa yookaan abbaa manaa hin qabaanne warra barbaadantu akkas naa barreessa malee wayi baatuun fayyoo irratti qofa bahemoo fayyoo qofa dahee mucaa iddoo ta'e ka'ee yookaas haadha bira warra bira akkoo bira maatii bira kaa'ee deemee heeruma. Fayyoo bichaadha mee komantiin naa barreessaan suni jira. Akka waan fayyoo bichaa ta'etti namoonni tokko naa barreessanii mucaa ishirra jaarsa ishii filatte mucaa ishirra namicha ishii namicha koon filadhe maal goota bakka. Sijjammar anatu guddisee mucaa ishii qalbii cabsitee namichicha filattee namicha dhiira malee jiraachuu hin danda'u. Dhiira malee jiraachuu hin danda'u. Ilil maal fidda? Namoonni warra akkasii warruma kanaan durayyuu yeroo namni gaa'ila qabaatu warra hin jaallannedha. Warra gaa'ila namaa hin jaallanne singil maamii beektumti warra singil maamiitti gammaddanidha. Warra kana barreessitan garuu parsantii 97 baay'ee siin dinqisiifadhe dhugaa rabbi tooranaa qabachuu isaati. Malee akkuma tooranaa qabateetti jira garuu namoonni akkasii baay'ee na dinqan jechuudha. Silaa ani mucaa kana guddiseeti dhugumadha. Silaa ani guddisee kee har'a biraa deemsisatee sirriidha. Garuu eengadda dhufte mucaan kun eengadda kan ishee dhufte. Akkoo biratti guddatte sanuu akkoo haadha kiyya miti bara. Haadha abbaa ishii biratti guddatte bara. Haadha abbaa ishii biratti kan isheen guddatte bara. Harmeen kiyya illee hin beekti dubbistiidha malee harmee kiyya biratti illee hin guddanne. Sinii galeera baay'ee gaappii baay'ee jira bara. Baay'ee fagoodha bara. Garuu isin akkamitti ijoollee sadii qabadhu singil maamii ta'e umurii kanaan taa'ii jettanii yaaddan. Umurii kanaan hiriyoota tokko kan hin heerumneeyyuu baay'ee jira bara. Ganganaa suruma hin heerumneeyyuu jijjiru bara viidiyoo kana arguu danda'u sobaan jiru dhugaa dubbachuudha. Hiriyoonni kiyya jechuudha. Ijoollee ani beeku jechuudha. Ganaa kan heerumaniyyuu jiru. An umurii kanaanii singil maamii ta'ii taa'ii jechuun maal jechuudhaan jedhe qoy. Jiskii gaa'ila kee jiskii ijoollee hammadhuu taa'ii. Ishi 2 moo 1 caala. Nama barateef lakkoofsa 2 yookaan baay'ina 2 moo baay'ina 1 caala. Isheen tokko durayyuu abbaa malee guddattee deemtee iddoo duraatti adeemumtu moo isaan kun abbaa haaqaa dhabaniitu caala 2 warri ta'an. Kamtu caala? Silaa namni tokko gorsa fakkeessee dhugumattuu jal'aa nama gorsa. Gorsa jal'aa nama gorsa. Yaada jal'aa namaa kenna. Namni koo ilaalee indaamu Gamma xinnoo ishii waa jirtutti achi murteessuu qaba. Gara waan xinnoo ishii jirtutti achi murteeffamu malee akkanatti itti dhiibame hin murteeffamu. Nama akkasii an akkamitti yaade namoota akkas naa barreessanii keessa ilaalee isaan kun dhugumayyuu warra gaa'ila namaa akka hin jiraanne barbaadanidha. Warra nama haadha manaaf abbaa manaa xinnoo magaappii yoo uumanii addaan bahii jiraadhoo akkasumatti taa'e warra namaan jedhan malee warra irra darbi dhiisi miidhami akkas ta'e isaanis isheedhaan jedhanii gorsan miti jedheen fudhadhe jechuudha. Garuu baay'een keessan immoo dhugaa dubbachuudhaafi garuma jiru sanatti murteessita. Baay'een keessan mucaa sana galchi mucaa kee akkootti mucaa kee harmee keetti mucaa kee galchi. Kan galchiti gaa'ila keetti deebi'i jettan. Mee manni haala kaa'uun jedhe namoota akkana dura baqa gaa'ilaanis haa ta'uu whatever akkuma ta'een dogoggoraanis haa ta'uu baqa shamarran hin sobamtiin gowwomsaadhaanis haa ta'uu meeqatu dahee qaba. Meeqatus mucaasaa maatiisaa bira kaa'ee gaa'ila isaarra jiraata. Meeqatu inni kaan beeksisee inni kaan osoo hin beekamin ammallee akka kiyya kan dhoksee taa'u jira. Kan dhoksee taa'u akka kiyyaallee jira jechuudha. Meeqatu moo mee haala koofnu isinuu wal beektus warri beektanis warri nama beektanis jirtu. Meeqatu ijoollee isaa fuudhee maatii isaa bira kaa'ee ofiisaa nagaadhaan mana isaa jiraata. Sababni isaa koo sababii mucaa sanaatti walitti bubbu'amaa deema. Bakka isheen sababa ta'aa deemte jechuudha. Rakkoo mana sana keessatti nama sanaaf ishee gidduutti hin dhumti toon jaallati. Kun immoo isheellee fayyadu mucattii sanallee hin siqiqsaa. Haadhan siqiqsaa abbaanillee akkasuma hin aaara. Kanaafidha kan isaan haadha isaanii kan abbaa ta'e kan maatii isaanii bira kaa'anii baqa dirqama gaa'ila qabachuu qabu. Dirqama moo yookaas ijoollee kan biraa qabaachuu danda'u kan dahanii akka kiyya 2 qabaachuu danda'u 3 isaanis qabaachuu danda'u. Kanaafi inka anamma dura waan ani yaale hin taane.
akkaataan itti adeemes hin taane akkaataan itti fide sirrii miti. Jalqabuma kaasee dhufaatiinsaas dogoggora. Waan disaa dogoggoradha. Kanaafuu ammala ani nan miidhamee ijoolleen koo lamaa warri kun warri asitti dhalatan miidhamaa jiru. Jiraan mataan isaallee miidhamaara. Mucaa meetiin illee miidhamaarti saayikoo. Waan anarra gahuuni ishee miidhamaarti. Mee kana hundaa eenyu fayyadame? Ishi singil maamii ta'e ijoollee kana sadan qabadhe yoon taa'e amma fayyadamuudha. Nuun amma faayidaa qabna. Ijoolleen koo faayidaa qabu. Kanaafuu gara hamma ta'e parsantiidhaan illee gara faayidaatti siquudha malee isin akkamitti yaaddan? Isin akkamitti jechuun hunda keessa miti baay'isawee. Isinitti mira dura 97 bareeda yaada bareeda mirxii na ijaaru kan isin naa barreessitan. Amma sirriidhaaf amalaan itti dhuftee dhiifamallee amalaan gaafadhu. Atillee gad of deebisii. Yoo wal argitan illee dhiifamaa akkaataatti itti gaafattu baay'ee gadi buutee dhiifama gaafachuu qabda. Mucaa kee immoo galchii. Akkootti ta'e iddooma dhufteetti deebisii humaan taatu xiqqaa raakaasteeyyuu guddatteetti. Yaa'u meetiin durayyuu akka haati biraa deesse beekti bar'aana hin beektu argitee hin beektu malee akka haadha ishii iddoo biraa jirtu beekti bartee guddatti dhagahaa guddatti haaraa miti garuu ijaan na agarte malee amma baran. Kanaafiyyuu wanti isin murteessitaniis wanti ani illee itti adeemes sirriidha. Waanuma nu fayyadudha. Nuuf ijoollee koo waan fayyadudha. Mucaan garuu iddoo kana yoo teessessi saayikooloojii kiyya sa'aanarraa ka'uun isheen hin miidhamti. Sa'aanarraa ka'uun isheen hin miidhamti. Dabalata immoo ijoolleen kun lama warri xixiqqushoon kun illee warri abbaa biratti dhalatan kun illee hin miidhamu. Abbaan isaanii deemee dhiira abbaa fixee bakka dhiira akkuma salphaatti iddoo ta'etti nama bare fuudhatee gala abbaati. Wayidoo buna dhuganitti baruu danda'a wayi taaksii keessa wayidoo hoteelaa karaarruma irratti barra fuudhatee gala ma'asalaama kalas. Jiruu kan biraa eegaleera. Isheen achis dubartiidha. Isheenis abbaa manaa ishee akka ta'u barbaaddi waxxarte qabu barbaaddi kee bakka. Galteewwan galee zeeroodha. Hin galta. Kanaafiyyuu sinii warreen akka kanatti warri nagazzastan akka seexanaa jechuudha. Akka seexanaatti warri na ifattan faatu jirtu jechuudha. Akkamitti jettanii warri na ifattan faatu jirtu. Kanaafiyyuu warri sirriitti yaada naa barreessitan galatoomaa ammallee taanaanii wanti kun masirratti amma sirrachuumatti jira. Namoonni akkanaa garuu akka isinoomaafuu barumsa akka salphaatti ilaalina. Abbaa ijoollee keessanii yoo deeme mucaa keessii caalaa warri jettan jirtu. Mucaan koo naa caalti garuu iddooma dhuftetti guddachuu dandeessi. Ijoollee warri kun lamaan immoo miidhamuu qaban. Dura siniin jedhe tokko immoo lama caalaa siniin jedheera. Osoo an jalqabaa kaasee guddisee ta'e illee okay. Amma anaaf mucaan kiyyayyuu baay'ee jaallattanis jibbitanis ani waan an guddisnee fi miira wal qixan qabuuf kootaa na taazaba I don't care. Waan natti dhaga'amu sinitti maara baay'ee. Ani waan hin guddisnee fi tokkoffaa waan hin guddisneef lammaffaan immoo yeroo isheen dhalattuyyuu miira akka kana akka ijoollee warra ammaatiin hin deenyaan miira gaddaa, miira boo'ichaa, miira dhokachuu, of jibbuu, du'a dhabuu, du'a barbaaduu kana keessa dhalatte. Isaan kun immoo bakka gammachuudhaan barbaachaan waan hunduu si guutamee deemtee hospitaalatti deessee manatti uftee namni si gargaaree maal haati uftee si akkanatti dhalatan. Kana miirrimti isaayyuu garaa tokko keessa haa baaniyyuu malee kan ammoo nama keessa darbe qofatu beeka fiilingii kana. Isin nama warri dhaggeeffata yookaan waan kun yoo sinirra hin geenye akkamitti ijoollee kee wal caalsista miirri isaa garaa jechuu dandeessu. Anaaf garuu miirrimti iyyuu garaa. Waan na keessa jiru sinitti mi'aan. Kan koyyuu taatu malee miirri kan ishee kan meetii fi kan ijoollee warra kana lamaanii adda adda. Innaani weesii kanadha siniin jedhaan waan irra jiru murteen kiyya kanumadha.
of biraan deemsisiin mucaa kee of biraan deemsisiin of biraan deemsisiin akkanumatti inni mucaa kiyya haammadhee taa'ee furmaan hin jiru akkanumatti teenya kamana akkanumatti bakka umurii kana umurii 30 kee itoo hin galiin umurii 30 itoo illee hin darbiini yeroo makana keessa singilmaamiidhaan taa'amee haxayyee ganaamoo dhiirri kan biraa mee ennaatti yaadan hin zallaqatanii yaaddu ittiin fufayettanii yaaddu yeroo boodammoo abbaa bira kan bira meeqaffaa fiddamoo akkam ofiisi akkamti yaaddan hin ulfaatu baay'een ulfaatu waggaa 2-3 booda wanti ta'e hin uumamatanii yaadan namni biraa dhufuu danda'atanii yaadan kun waan hin oolle dhaqa dubartiidha namni nyaatee dhuge kan bira kamiin illee malaa'iktii miti yookaas immoo jiruu biyya lafaa kana dhiisee gadaamitti hin galle namuma keessa jira nyaatee dhugaa bakka Kan umurii kana miti warri umurii meeqa 50 keessaa iyyuu akkamitti akka nama biraa qabatanii beekama. Kanaaf kunillee yaadamuu qaba achi fageessame sodaatamuu illee qaba. Waan sodaatamudha waan yaadamudha si wanti akka kanaa jechuudha. Kanaaf iyyuu mucaan koo isheen kun meetiin akkuma dur miidhamtuu taatetti akkuma dur waan hundumaa itti hir'atetti itti fufti kalas itti fufti isaan kun garuu abbaa isaanii ni argatu bakka warri yaadi keessan kun sirriidha gasheettan galatooma kanaan haadha keetti akkoo ishiitti warra iddoo duraatti deebisuu irratti sirriima jirtu sin namoonni garuu singilmaamii ta'atani ani fudhu singilmaamii afuura singilmaamii sini gale kanaaf iyyuu durallee akka lafa jalaatiin gargaaramaa turtee waan irratti hin jiru maaliin jiru barachaa turtee ammallee barumsi iyyuu jala haa cabarabbaramaa jira garuu maamiti deemtee hin galmoofti ganaadha waan ta'eef asittuu galmooftee turtee ammas deemtee hin galmoofti rakkoon hin jiru ganaa reeffi ji'a lammaffaa keessa waan ta'eef asuma galmooftee turte waan ta'eef deemtee barumsa ishii hin galmoofti wanti jiru hundumtuun godhamaa fi wanti isheetti hir'atu hin jiru haga ammaa waan itti hir'ate hin jiru yaa isheenii haadhummaa barbaaddee wal'aansoo qabdee bara hamma kana haadha malee waan achi teesseef dhuftee asitti wal'aansoo qabdee obbolaa ijoollee warra kanas obbolaas waan hin qabneef isheedhaa birqii waan ta'eef obboleettii tokko obboleessa tokko argitee waan hin beekneef naannoo isaanii biyya isaanii mana barumsaa obbolaa argiti mana barumsaatti qeetti obboloota argiti waan ta'eef kun hunduu birqiitti ta'eetu akkana rigid yookaas yaada fudhachuu diddee sammuu ishii daayirektii tokko qofa yaade malee waan tokko wanti itti hir'atu itti hir'isamus hin jiru. Sinii galee miti. Innaa horii tokko immoo maal nu gashee waa'ee kee warra jettanis okay sinilleen ilaallatu warumti ilaallatu ani sin maatii kiyyaa faamilii kiyyaa yeroo dheeraa sin faanaa isaan ture sin fuulduraa waan ofisku tokkollee hin jiru jedheen gara keessanitti fide warri sin ilaallatu sin ilaallata tokko warri sin ilaallanne immoo maa gochuu hin danda'u sin ilaallatu.